xaafihaa mulu feekiraayi xaafihaama jennaanani xaafii sangaalama wayii godhadhu muggaa kootiitii qaba xaafii hangafa akkamiiti xaafii gomme xaafittii kana naakutiin jedheeniin jennaani birii meeqa kaffaltuunaan jedhe sangaan tokko birii 22 laamamaa jira ani immoo birii 20 siifan kaffalaan jedheeniin qoccoosa sumaa nyaatta jennaan bareedagaa jedhee ilaa nama hojiin fakkaatu gisuma sanan shakke maacitii malee deemu namni akka lafa rangaa kiraayiidhaan haamu maacitii baate deemu jennaan maacitii haaraa akkamii jamanaatti fuudhee itti kennee dhaqee xaafittuu guyyaa sadii itti haamee fixe gaalaa cubbuudha jaalaa gisee haamaatti gale immoo ol hin jedhu ija asii gadi jedhe mana kee dallaa gamaatiin baasutti ol hin jedhu cubbuudha jaalaa achi xaafittii guyyaa lamatti waliin naaga'ee jennaala lafa baagiratti tokko gurguree kaffala jedheetan jennaala nadhaman hin ta'u jedhe achiidhanii birrii 12 kenneefi birriin 10 citeedha birattaaf jennaani isi galgalee tokko tafte isi kan amma waliin ga'ee dhufa galgalaa sumna naan jedhee dhaqee xaafittii haamee dhaqee hunduu dallaa jalatti immoo akka waan morma baasoo wayii waa lama tarkaanfii lama wayii achitti dhiisee inni komaati tamam koteera lafa sangaa shaniina qochisiisanii osiin kaffaleettanii to'achumaanii sabnaan kennine maala maqaa sin nyaadhe moo jaarsummaan gaadhu dubbii kan abbaa tamam maal taatan ishii tole ilaa ija kootiyaan sii dhiise mee rabbii jedhii abbaan saambii moo maal sitti balleessinaan achi mola kee dallaa ijaaree jedhan caatii akkamii caatii isaan eeggataa jiran caatii kan caatii guurrattee bada jedhan caatii cabsee dallaa ijaara dallaatiin ijaara wamtiin hin hojjatin hin jiru mucaan kun amma moo booddee moo akka lageenyetti akka waan maraachuu wayii ta'e mola lattee dhiggayini fayyitee taal moo koo akka waan mataan fuudhamuu ta'e jedhani akka lakatamaa keessatti abbaan saambii tokko abbaan tokkootu qabe jedhan. Alilaa gara kootiin ilmoo kololaa kan lafa qabee kootu si jedhee dhalaa kulolaa wanna harkaan lafa qabe. Quba kudhan lafatti fitee afootirillaa rabbi qalbii keetti si haa deebisu. Maacitiidhaa jedhee wamtan si abaaruuf hin jiru. Kan ibbaa saambii immoo hin beeku. ilaa mee abbaa tamam bakka gatiin baasa nama uummata duratti maabara duratti baay'atanii gaafa mee sadii gatii baasa mee dhugaa keessanii uummanni sinifaa mee sadii mee shan immoo daboon fidee dhufa alabbaa saambii ofumaa fi itti dhaqee afootu jedhaa fi jedha yooti daboo gaafa sana naa fiddee dhufu. Daboon fidee dhufa isin immoo mee sadii koottaati dhugaa keessan ilaalchifadha. Ani immoo daboo fidee dhufeen gaafa mee shanii ajaa bareecheen gatii baasa yoo dhugaan narratti argame. Akkana walii galleedha. Nanaama. Mister Bagana Gannifte. Welcome, Signor. Nugu. Abe. Joru. Nagala. Walaikum assalam. Why no in the demo do? Ayala. Sabito. Wallahi dead. Mali sa tagbo na kabela ni. Mister Kumali. Sinjala nannere. Batamam. Why do kayo sa damo ummata sa kam nito sin ko ba Mister. Master mo. Mister, come. Hindi deru ma jolle durba da ke soka. Jolle durba isa jenne bishani terga chudi imle. Anguna kenna mi tara dubbanna. Anguna kenna ti. Ayye, kenna fi adubati. Mi ci gona tara dubbanna. Ya
maal durbaa maal jettu an kan maraannaa mucaa isin himtanu maal nama dhiba isin yoo waggaa 70tti maraattanii naan callisnee isin wajjin jiraatarra jechuun maraannaan ijoollummaa maal nama dhiba gorfayyuu carraa qabaas amma booda carraan keessan hin jiru maraatanii du'an jedhamu malee keessan maraatanii fayyan ishichuu hin jiru mee maaliif haa ta'u ati baduu fayyaadhaa fayyisiidhuma deeggaddaatti bakka sana haalooftee laarrabsaa jirta. Narratti ani jechuun abbaan tamaame jechuun haala qilleensarraan dubbadde akkuma isin fidattan wal qabatu. Abbaa sitti himuu dhabuun balleesse ka. Abbaa intalaatti himuu dhabuun balleesse. Dhiirooftuu waraabbe. Intala abbaa joo birgurroo isa silbisaanii gartu harkatti qabee otuu mucaa harkisu jaarkaanii isiin tabba baafattee jette harkaa garagalchee jennaan mucaan dhaabattee boosi. Achi nannaqee gabaanaan gala gaazaraanaan itti ka'ee achi ari'annaa isa kalaaf akka lana haala jedhe abbaa sitti immoo nan hima jedhee ka'ee tan abbaanis immoo abbaa isaa bira lagu jedhee tan calluma jedhe. Amma kanatu badii ta'e jechuudha. Kan badii ta'e miti ma abbaa tamaa mimtanus dhiistanus mitaanii kabajuma keessan